Barattootaa fi tamaariin warri shariika dhugaatiif waraqaa qalama qabu. Warri gatii ta'a bulchiisee guyyuu barbaada lafu. Hojii dhabaa fi dhabduunis warri rafullee manaamaan maaswaaqiyaa dubbisu. Jechi beeksisa jechuun gurusaa hangana guddisu. Obsumaan dabarsitanii yeroo gaarii fi daba baga jiraattanii asii dayyaa sabaa. Fayyuma asaa namni. Nagee alaamanni. Habaadiyyaa ka magaalaa hadhiyeenyaa ka halaalaa. Qilleensarraan isin hageessuu salaamtaan teenya gurguddoon akka faantagaalaa. Hojjettoonni mootummaatis warri suufaan biiroo oolee galgala miilaan galu. Arbaa mindaa fudhatee sabtii liqee galu. Qonnaan bulaa fi bultuunis warri lafaan dhommoysatti fuulli isaanii dhommoqe. Osoo biyyee gada galchuu qeensi qubarraa solloqe. Naggaadee fi hattuunis warri bitaan kiisha saamaa mirga salaamtaa laatu. Biyyuma rakkattuu tonatti guyyatti al sadi nyaatu. Hawal fuudhee walee rumees warri ganamuma wal faarsaa asrii lafaa walitti kaatan. Jaarsaa fi jaartii taanatti duuntaaf biyyi taatan. Diyaaspooraan ammaatis warri babbareedduu fuudhuun nyaachuurra sinii salphatu. Feesbuukaan manguddoo ergee imoon cidha galfatu. Jamaan onlaayinaatis warri osoo poostii eeguu ijoolli callifte. Laayikii fi sheeriin qubasaa jallifte. Isinummaan hundinuu warri haada jiruudhaatti bakkuma ta'e rarraatan. Ooroo maltee artii hordofaa yooniif qoflan rarraatan. Nuti obboleeyyan kee Khaalidii fi Shamshaddiin. Manuma keetti siif ennaa harta koo deemuun baddiin. Like, subscribe godhaa chaanaala keenya michoonfadhaa. Takkammoo isin eebbifnaa garaadhaan irraa fudhadhaa. Goojjoo adawwii teessanii haa diigu. Kan isin boochise immoo haa diigu. Kaboolla isinii qote ifumaatti haa kufu. Kan isin horrooxee deeme falaxamee haa dhufu. Karaa milkii isin haa oofuu egereen keessan haa margu. Ijji keessan dhiyeenyatti hawwii dhugoomte haa argu. Harki subscribe godhe hamaattas hin qabatin. Koomentii fi laayikiis asumaan hin dagatiin. Warri immoo gaarii yaadurra shiraxaxuu jaallatu. Abaarsaa boolitti deebiinaa eebbuu kun isin ilaallatu.